Gubanii, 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 gubanii balbala sirreessuun dirqama. Yoo san sirreessine qilleensi nu gaama. Hadduunis nu luute qabeenyaa nu saama. Sirreessuun dirqama. Guban gaara jalaan sareeffatu seenaa. Guban gaara guban adurreetu seenaa. Man keessa ol seennan qabeenyaa mancaasa. Mancaasuu qofaamin qabeenyaa balleessa. Gubanii jabeessa. Gubanii ja. Gubanii jabeessa. Gubanii ja. Gubanii jabeessa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nama fardaan barbaadan lafa arganii jedhan. Maaliif na barbaadde silaa, obboleessa koo? Mee dura teetuu tan gaafatanii, eessa badde? Yeroo dheeraa singar yoo dogoggoruu baadhee barumsaa yuunivarsiitii deemteen se'a. Hayi barumsa. Addaan kutee naan hin jedhin. Hee obboleessa koo, barumsa kiyya addaan kutee ture. Yoo dhaga'uu baatte akkatti addaan kute xiqqoo siif himaa, na dhaggeeffadhu. Hayyee. Akka atuu beektu ani bara 2005 barataa yuunivarsiitii Baardaari. Yeroon yeroo firqaan Habash jedhamtu biyya seente koree fala barbaadduu musliimaa itti hidhan san ture. Hayyee. Nutis basaastota mootummaatiin isin waa biyyaadha jechuudhaan mana hidhaatti nu darban. Haya. Sana booda ragaa sobaatiin hidhaa waggaa 18 nurratti murteessan. Hayyee. Boodas sagalee dhaawutaa jedhu qofaan mana hidhaatiin nu baasan. Haya. Sana booda yeroo dho'insa qabsoo qeerroo yeroo lammataaf na hidhan. Hayyee. Booda ammoo eega murtii rabbiitiin gareen tiim lammaa fi qeerroon harka micciirtee roorroo harkaan nu fuute, Hayyee. haalli jiru umrii dargaggummaa kiyya kana ture. Haya. Amma immoo akka argaa jirtu kana deemuuf qophii jira. Hayyee. Ijoolleen yeroo san roorroo baqaatiin biyya irraa yaate amma kuun bajaajii, Hayyee. kuun ammoo doolfiinii fi makiinaa manaa qabu. Ana ammoo akka argitu kana harka duwwaa jira. Kanaaf gara biyya Arabaa deemuu fedha abbo. Ajaa'iba! Ajaa'iba! Seenaa bareedaa qabda. Garuu abbootiin keenya waan jettu, namni guyyaa bofa arge halkan teeba dheessaa jedhan. Waan jedheef siif gala jedhee yaada. Kaleessa wanti biyya irraa nu godaansise roorroo nutti hammaatte. Har'a immoo maaliif? Ati faayidaa baqaa waan xiqqoo namni dhuunfaadhaan argate natti himta. Bilisummaa amma hafuura argine tan tunis bu'aa qabsoo irraa tokko. Garuu namni keenya kan karaa Yamanii baqate galaanaa fi shiftoota moggaasaa Abdulqawii jedhamuun, kan karaa Liibiyaa baqate gammoojjii Saharaa fi shiftoota moggaasaa Maggaffee jedhuun waamamanii fi galaanaan silaa qurxummiin afaan baastee dubbattee akkana hawaasa keenyan jetti ture. Saa uummanni Oromoo kun kan nuti nyaannee fi kan addunyaa irra jirus tokkumaa nuun jetti turte. Karaa Keeniyaan poolisiin osoo dararamanii jireenya baqaa obsaan dabarsan. Kan dubbadheerra kan hafetu caala. Walumaa galatti wanti siif dhaamu, yeroo kan biyya irraa baqatan osoo hin taane kan itti wal gurmeessinee biyya keenya saamamaa turte deebifnee ijaarruudha. Moo ati warra biyya saamuu irraa hundee gahee xiyyaaraa fi markabni ni badee jedhanii gabaasan waliin jirta? Lakkee boo, rabbi warra san irraa nan godhini. Sa yoo akkas ta'e mee moo eega gabaa gabaasni isaanii sirriidha, akkuma moobaayiliin baddutti xayyaarri xayyaarallee bubbeen fudhattee markaba ammoo dambalee bishaaniitu fudhate jettee mirkaneessuuf feeta. Kun waan hin fakkaanne dhugaa, dubbii nama kofalchiisu. Ati kan isa geeggessuuf faana deemtu kun maal jetta? Yaada keenya kanarratti maal jetta? Wallaahi obboleessi, dhugaa jette. Wanni ati naan jette hundi sirri. Wanni isaan jette isa qofaa naafuu taate, kun yaada sirriidha. Yoo biyya teenya irrattuu dalaganne, akka yaada kiyyatti, yoo biyya teenya irrattuu dalaganne ni tujjaarra, horii ni arganna, akka namaatitti nuti illee hojjenne. Waan namni arraan tan namni achitti biyya arabaa deemee argate jiran san caalaa argachuu dandeenya. Yeroo ammaan tanaatitti mootummaan qeerroo namoota naggadaaf boorsaadhaa fi feestaalaan naggadaaf walii gad deeman caalaa nama boondaadhaan naggadan waan jajjabeessaa jiru. Yaadni kun yaada bareedaa waan ta'eef kanan anilleen itti seenee innilleen karaa dalagaadhaa ammarraa eegallee seenuu qabna. Maasha Allah, yaada gaariidha. Kun dubbii filannoo biraa hin qabnedha. Anis yaada kanan hin deeggara. Anis yeroo biyya kiyyanatti, yeroo biyya kiyyanatti ajamtut kanatti wanti biyya baheetiin nyaata qurxummii ta'uuf hin jiru. Anis fudhadhee jira, nin dalagadha, biyya kiyyatti hin deemu biyya kiyya. Maasha Inshallah, Allah. mashallah. Nu yaasa, nu yaasa. Nu yaasa, nu yaasa.